Dhiifama gaafachuun injifatamuu miti. Dhiifama gaafachuun yookaan salphina miti. Dhiifama gaafachuun mallattoo hayyummaati yookaan mallattoo qaroominaati. Namni tokko badii isaa beekee eega waan inni hojjetu kun badiidhaa beekee dhufee dhiifama kan si gaafatu ta'e akka injifatamutti hin ilaalin yookaan akka salphinatti hin ilaalin. Hayyummaadha yookaan qaroomina guddina yookaan bilchina malee dhiifama nama gaafachuun injifatamuu miti. Namni tokko ka badii balleessee immoo badii isaa sana dho'isuudhaaf osoo badii qabu ani hin balleessine jedhee dhiifama gaafachuurraa fiigu immoo salphinni sani kijibaan haguuguu jechuudha. Badii isaa sana kijibaan dho'isu jechuudha. Tanaaf badii yoo balleessitee dhiifama gaafatte injifatamuu miti gaafadhu dhiifama. Dhiifamni waa tolcha malee waan balleessu. Kanaaf balleessite taanaan dhiifama gaafadhu. Osoo hin balleessin osoo hin ta'in badii qabaannaan badii ta'e sana eega badii beekte dhiifama gaafadhu. Kanaan isin jechuu barbaada. Nu hubatte jeetiin amanaa waan na dhaggeeffattaniif guddaa galatooma.